Soba kana dhugaa seenanii guyyaa san bultiin tuqamte, mismaarri rakkoo itti dhawamuu eegale. Jaartiin jaarsarraa uf ga'uun, jaarsatti haajamuu dhabuun silaa waa khasaaraa bii beek. Yoo akka maleetti itti fayyadatan ammoo khasaaraadha. Maaltu si dinqe ati bari isaan malee jiraachuu dandeessaa guyyaa jedhame. Kanuma kanaami inumaa hoggasan irra jiraatta wanni kee hundi xayyaara hoggaa jedhame. Ammaa kaariin hoggaa kana qaraayisu seene. Haala kanaan hoggaa hawaasni bobbaa gala eegale diigamiinsi bultiidhaa eegale. Akka deemutti hawaasni harmallaa ta'uu deema. Isinitti illee farrisu akkanumatti haasawa malee. Hawaasni immoo harmallaan keessa guddatte hawaasa khasaaree beeka. Tanaaf Rabbiin wa ankihul ayaamaa minkum wassaalihiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakuunuu fuqaraa'a yughnihimullahu min fadli. Akka hawaasa tokko keetti ilmi jaartii hin qabne akkan argamne, hawaasa tokko keetti intalti jaarsa hin qabne akkan argamne nurraa barbaade Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkas nu ajaje. Heerumsiisaa intala jaarsa hin qabne. Nama jaartii hin qabnes fuusisa. Hawaasa kana miskiina jettanii fuudhan dhoorkina. Yoo har'aaf dhaboo ta'anillee Rabbii duroomsa. Wali kenna. Bultiin haa jaaramtu. Hawaasa keenya keessa, aadaa keenya keessa miskiinummaa jecha fuudhan dhabu namni. Gaafadhaa ganda yoo waa isin jalaa hafan. Rakkoo jecha fuudhan dhabu namni. Gumaata jira, hirphaa jira, wali bu'ee jaara namni. Hawaasa keetti namni diigamee lafa jiru rakkoo inni qabu waan beekuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka rakkoon san wal'aanamtu nu ajaje duuba. Jiruun jaarsaa jaartii akka jiruu bulchiinsaati. Akka araddaa takkaa, akka qabalee takkaa, akka bulchiinsa tokkooti. Bulchiinsi imaama hin qabne ni jira. Bulchiinsi tokko qabalellee haa ta'u, afooshaa haa ta'u. Afooshaan numa qabdanii jira kee? Afooshaan dura taa'an qabne ni jirti. Afooshaan dura taa'an qabne jirti. Mata bantoo janiin. Mataa mandaraa jechuudha. Irra gadiin jiruudha afooshaa jaarmayaa afooshaa dura taa'aa qabdi. Bultiin akkas dura taa'aa irraa hafiinsi jiru. Dura taa'aa qabaatuu qabdi bultiin tun. Dura taa'aa Rabbi mana keessatti abbaa manaa godhe. Sirriin goone nurraa shaarii yoo jedhan Rabbi haa gaafatanii. Filmaanni kun sirrii miti jedhanii yoo taqaawwamne jedhan isaanii fi Rabbi isaanii wal beeka. Abbaa manaa shifeera godhe. Abbaa manaa itti gaafatamaa bultii godhe. Makiinaa markaba wajjirra jirtan kana ati marii qabii oofii jeen isaan. Dubartiin hamma kana yoo wallaalte shifeera moo nama duuba taa'u kanaatu irra nagayaan ta'a? Kamtu irra nagayaan ta'a? Egaa wayi shifeerri nagayaatti maal jiraa ofiifuu cinquma keessa jiraa marii olii qabu jiraa miti. Taa'ii ati yoo jedhaniin taa'ii hancoo alanfadhu yoo jedhan rakkoo qaba. Waan hinaafan qabaa hin siin jee. Waan hinaafan hin qabatu. Warra kanaa hinaafsise warra jaarsaa jaartii hin beekne ha jaarsaa jaartii hin qabne kanaatu akka waan san hinaafan godhe. Kun olaal abbaan manaa haa isin hoogganuu jee isin ajajamaa taatan jedhanii sanuma dhugaase. Hatticha harka kaayee sani. Akka markabni kun bobba'ee nagayaan galuuf makiinaa oofii ati abbaan manaa jee Rabbiin ajaje. Hamma numa qaba makiinaa oofu jiru. Maatii tanaa fi haadha manaatii fi ijoollee tana isaan makiinaa oofeen. Hammana duuba. Sanillee marii harkaa fuunee wajjitti seenne duuba. Akkana oga bar fuunee harkaa amma. An bar tanuma dursanii ta kitaaba irraa himu jira malee nama tokko tokko mariin harkatti haftee harkaa guuramee beeka. Yoo waa ta biroo kophaa kaafate namni duuba. Isan yaa jara keenya. Yaa obboleeyyan Islaamaa xiqqoo aqlii bitadhaa. Akka dubartitti, akka dhiiratti, akka nama guddaa waa bilchaatetti, akka nama qara'ee waa beekutti rakkoo hawaasaa tun osoo hidda baaftee rakkoo wal hin geenye rakkoo wal'aanuudhaaf tattaaffii godhuu barbaachisa. Haalli xabi'aa jaarsaa jaartii wal dhaba qaba gizuma hundaa'utu. Namni hundi shariifa jechuu miti. Namni hundi malaayika jechuu miti. Ammoo sabriin jiraachuu qaba. Obsi jiraachuu qaba. Wal hubatuun jiraachuu qaba. Waliin deemuun jiraachuu qaba. Walii sabbaruun jiraachuu qaba. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي الكريم المجتبى وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، فقد وصف النبي صلى الله عليه وسلم طبيعة تكوين المرأة النفسي، وأنه من الصعوبة بمكان وأنه من الصعوبة بمكان استقامتها على منهج واحد في الحياة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما المرأة كالدلع، إن أقمتها كسرتها، وإن استمتعت بها استمتعت بها وبها عوج. نبي كenya محمد صلى الله عليه وسلم xabi'aa haadha dubartii nuti wajji jiraannu tana, dubartii ilmaan keenyaa tana, dubartii wajji jiraannu tana, tajaarsaa jaartii tana, xabi'aa tana yoggaa nu himu nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhibbaa dhibbatti waan ati feetu irratti kawanni takka irraan ir'an, waan ati irraa feetu haati manaa keetii guutuu qabdi yoo jette akka sirrii hin ta'in. Ati mataa keetifuu guutuu hin dandeessu. Waan ufiin guutiin ta ufii irrifte namni haanaa guutuu jechuun rakkisaa taate. Xabiicaa tana akka nuti barannee wajji deemuu dandeenyu. وقد كان الرسول صلى الله عليه وسلم يعاني في بعض الأحيان من زوجاته وهن الطاهرات الكريمات. نبمان keenya عليه الصلاة والسلام أشرف الخلق، hawaasa kana karaa qaceelfamarra kaayee qaceelchuuf ka ergame, yeroo garii maatii isarraa rakkoon isa mudachaa turte. Waldhabbiin mana isaa keessatti argamaa turte. Afaan wal dhabuun baatii takka afaan warra isarraa bahee, nabi sallallahu alaihi wasallam guyyaa isaan hundaan oodee irraa bahee qaba. Nabi sallallahu alaihi wasallam baatii takka tu baatii takka irraa bahee waan akka goojjoo takka, shurufaata takka keessa nabiin taa'aa ture jedhan alayhi salaatu wassalaam. Masgiiduma seena malee manan seenu, sababaa mufannaa gandarraa argamte. Numa jira haalli kun. Isin qofaan baasni hin baane, naafisi qofaan hin baane, takka gabbahanii ol deebi'uun numa jira. Ammoo kufanii hafuun, kufanii hamuutu hamaadha. Ari'amanii hafuun, kufanii hafuun, kufanii gangalatuun badaadha. Dafanii dhukkee firaa dhadhaanii toobatuu barbaachisa. Waan dogoggorri argame sirreessuu barbaachisa. Qotaa fi anaaniyyummaa fi dhiirummaa si dhagayamuu hin qabdu. Waa takka illee hin jiran, uumaa of hin ciqin baabaa keessa. Takka wanni dhiira jedhanis hin jirtu, of hin ciqin baabaa keessa. Gurra kan kee qaqqabi, kabajaa godhi, jiraadhu akka Rabbi si jiraachise. Waan dura akaakuu fi abaabuu keetii san irraanfadhu, san akkuma taarikatti haasawu isan. Irraanfadhu, haqillee ofirraatu of hin cinqintu. Wal kabaji, kabajaa yoo harkatti haasi kabajanii dhabdullee kabajii jiraadhu. Maslahaa jiruutii fi maslahaa ilmaanitii fi maslahaa dubra keetitii fi intala teetii fi ilma keetitii jecha. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam haalli kunii isa mudachaa turetu. Nabi alayhi salaatu wassalaam dubartii isarraa gaafa garii mufatee baatii takka, guyyaa 40 odoo isaan irratti hin seenne nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam jiraachaa ture. Aisha, guyyaa natti aarte fi guyyaa natti naarin sin beekaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko. Guyyaa tiyya qabduu fi guyyaa tiyya hin qabne ni beektaa? Haasawaa kana, guyyaa ati tiyya qabduu fi guyyaa ati tiyya hin qabne sin beekaa jee. Akkamin na beeytaa jetteen. Guyyaa tiyya qabdu ka aara hin qabne, warabbi Muhammad, warabbi Muhammad, hoga kakattullee rabbii Muhammadiin kakad, rabbii Muhammadiin kakad akkana jette jeen. Guyyaa immoo tiyya hin qabne, warabbi Ibraahiima jette jeen. Amma si galee? Akkami beeyta ati waan san jennaan, akkattiin si beeka jeen. Guyyaa tiyya hin qabne, guyyaa mufannoo sin jirtu, rabbii Ibraahim, rabbii Ibraahim, nabi Ibraahimii beeki. Ibraahim kun akkanuma kanaafi ee dhugaa keeti yaa ergamaa rabbii, maquma kee kanaan hin oodaa jette duba. Lola lafeen qaban isaan tu, lola diigamiisaan qaban, lola lafeen qaban. Maquma kee kanaan hin oodaa jette. Hoggaa mufadhe waan birollee waa hammaachuu hin danda'u, maquma kee kanaan hin oodaa, maquma kee kanaan hin kaafne jette duba. Ni jira haalli kun, xabi'atul hayaat numa jira jiruu keessa akki kuntu. Akki kun immoo deemee dhukkuba ta'uu hin qabu, kaansar ta'uu hin qabu, deemee dhukkuba shammaduu hin qabu. Hogguma sanitti wal'aanamuu qaba, hogguma sanitti toluu qaba. Namuu darajaa irra jirurraa gabbuu qaba. Yaa obboleeyyan islaamaa, namuu bakka jirurraa as xiqqee karaa walakkatti yoo xiqqaate karaa walakkatti waliin dhufuu akka dandeenyu. Kunis xarafachaanu dhaabbatee, kunis xarafachaanu yoo dhaabbate waliin dhufuun ni jabaata. Xiqqoo sunis asaasiqu, kunis asaasiqu, jidduu lafatti waliin dhufuun dirqama taatu. Jaarsaa jaartiin wal lolanii mufatanii mana keessatti manguddoottis himuun dhibdee rakkatan. Niin dubbisa jechuuf isaa dura dubbise naan ja'an je'ee dide inninis. Shuuf laa dhiiranii gartaame. Inni hin qabdanii kana isinam maaliif mataa lafa keessanii tetteessan? Anaa kadhataa waan ju'uutu itti jira. Anaa dhaqee isii kadhataa, yoo feete haana kadhattu. Isiinis anaa isa kadhataa, yoo dharra kadhadhe boru matarra na baya kana oo kanaami haa inni na kadhatu. Jidduu lafarra rakkatantu. Manguddoo si fiduun dhibe waliin taa'e namni. Isiinis gamachaanu jirti, innis gamachaanu jira. Xarafa lamaan jiran waliin dhufuun jabaate du. Kana guyyaa tokko du'aa'ii godhe taa'ee. Guyyaan jummaa beek. Amma khutbarra jirra. Numa dhaggeeffatan malee wanta kan dubbatantu. Guyyaa tokko du'aa'ii godhe, yaa malaayikota rabbii, ari'iituma jaartii tiyya tanaa fidi, yaa malaayikaa rabbii jee jedhu. Jaartii tana ari'iituma natti fidii jee bar. Du'aa'ii tana ni dhageessisiin duuba. Abar namni rakkate manni bara akkas hin ta'in hadaraan irraa. Dafii abbaa dubbatu ta'i, hin sodaatin, humaatii himi. Humaatii himi. Mee wanni dhiyoo nu jidduu jiru sun yoo an dogoggorees ni ilaalla, yoo ati dogoggorte ni ilaalla, kottaa inuma jii madara waltajjii bane humaatii himi, akkasitti hin goggogin duuba. Badala malaayikaa rabbii cinqitu. Yaa malaayikota rabbii, jaartii tana ari'ii na fidii jee. Isiin du'aa'ii tana dhageesse duuba. Hoggaa inni Allahumma salli jee lafumaa kaate ni dee ni fiidi. Yaa malaayikaa rabbii garam na ooftan. Yaa malaayikaa rabbii garam na ooftan jettee yoo duuba fiidu isarra kufte dhuftee duuba. Araarri bu'e immoo. Jaba sunillee duuba. Yoo akkana xarafachi aanu ta'e isiinis teesse, atis xarafachi aanu teesse. Eenyutu eenyu gadi, anaa anaa yoo jedhan rakkootu dhufa duuba. Dhiisi firraa, akkasuma dhiirummaa bisu. Ati dura dubbadhu, isirraan eegin duuba. Ati dura nama waltajjii banu ta'i. Yoo dogoggora qabaattes fudhadhu. Humaatiimi. Qaama sadaffaa hadaraa yoo dubbiin si hammaatte malee qaama sadaffaa fitti hin fidin. Hakiin guyyaa hadhooyte waan gootuun qabdu, fab'asuu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahlihaa. Rabbiin akkana jedhe, guyyaa dubbiin hadhooyte jaarsa tokko fira sirraa fuudha, fira sarraayis jaarsa fuudha, jarri jidduutti haa laalu. Nabii fi Aishaan alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokko xiqqoo afaan wal badan. Abii Bakrii yaamame. Abbaan Bakrii hoggaa yaamame ni taa'e jaarsa ta'ee nabii fi intala isaa jidduu sallallahu alaihi wasallam. Maatii nagayaati, hijaa guddollee hin qabani, laakiin afaan rabbiin waa nu barsiisuuf sa'edaa namni mana tokko arrabaa fi ilkellee wal dhoyti jechuu nu barsiisuuf akkana godha rabbiin duba. Irra qulqullii maatii ture maatiin sun duba. Maatii tana keessatti wanni hanganaa argamuun jiruun namaa badde jechuudhaan. Sii fi haati mana keetii afaan wal dhabuun jiruun kalaas an tuffatame zeeroo ta'e jechuudhaami. Ati nabirra jabaami. Ati nabirra jabaami. Zeeroo hin taane jiruu hayaatatu akkana. Abbaan Bakrii ni taa'e. Aisha, sii dubbata moo anaa dubbata nabiin sallallahu alaihi wasallam? Ee shuuf laal. Shuuf ilfaraqaa ni gartaa biyyan. Anaa dubbata moo sii dubbata Aisha? Dubbadhu, atumti na dura dubbadhu, ammoo haqa malee hin dubbatin jette. Ee miskiina wallaahi. Akka nama jaartiin gizee aarte waa nabiin haqan baanu jechuuf himi Aishaan duuba. Ni beeyti duuba. Laakiin namni mufatee afaan nama mufateetu akkanatti haasawa. Dubbadhu, ammoo haquma rabbii dubbadhu. Abbaan Bakrii kabala nabiitu haqa malee dubbata hoggaa jiru mijiyyoo kabalaan fuula dhiise duuba. Fiideen nabi duuba naannoyte sallallahu kanuma wajji wal lolan san duuba. Ee miskiina laal gartee adeema. Kanuma wajji wal dhaban san duuba seente abbaa dheeysite. Nabi, yaa abbaa Bakrii, waa tanalleef si yaamne, tanallee waa sirraan eeyne ree, nuti wama xiqqoo takka nu jidduun laalta jechuufi nuti waa tanaa si yaamne jedhanii qabbaneessan nabi alayhi salaatu wassalaam. Maatiin sun hanganumatti nageenyi bu'e. Maaliif rabbiin maatii tana keessa, maatii qulqullii tana keessa wanni xiqqoon akkasii maaliif argamte? Akka naafii siif qaraatii ta'u. Maatii warra guddaa sun illeen illaanuu waanuma jira wanni maatummaa akka jedhamu. Akka bakka kana obsaan dabarru akkaan nu godhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Khayrukum khayrukum li ahlihi وأنا خيركم لأهلي جي النبي صلى الله عليه وسلم. الرجال نما نما ماتي ساتف چالاته جي نما غند خيسا چالاته نما علن نما خفلچيس خمنا اوغ دقه منغله فولو غورو خخيسما بوهرس خمنا جارتي سام بوهرسن ilmaan hin boharsin akkana ta'ee hoggaa argame namni caalaa namaa ta'uu hin danda'u. Tolaan manaa gad tolan jedhan afaan Oromoo yoo kabeeytu taate tolina manarraa gad tolan jedhan alaa olin tolan. Hedduu haati dhiiraa ta'alatti bareeddu nama nagayaa fayfaayoo assalaamu alaikum akkam jirtan fayyaadha firaa fi aalii oollaa fi hunda dubbiftuu salaammattuu nagaya gaafattu mana gallaan afaan naqum biiramu. Waan kana afaan hidheetu. Akkanaami tolina jechuun. Tolinni jarri qindii lamaa walit dhufe huyyoo walii tole kana tolina jechuudha. Tolinni asii yoo argame haalaan eegin ufiif ta'e otomaatikiyyan qalaa ufumaaf ta'e. Hamma feete alatti waan feete haa ta'u kanatti yoo fashalte immoo fashalaa namaa jala. Irra fashalaan namaa feetu jala dhufeetu jibbi dhiira bultii keessa fashalte. Irra fashalaan namaa intala bultii keessa fashalte. Katabadhu kanaas. Namni hamma kana dadhabe waan biroo bulchuu hin danda'u. Kabajaa tana deebinee diin keenya deebinee hararra deebinee karaa bareedarra deebinee nagaa wajjahaa jiraannuun isiniin jaa. Allahumma salli alaa Muhammad wa alaa ali Muhammad كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ أولادنا، اللهم احفظ أهلينا، اللهم احفظ أهلينا وأولادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. الله أكبر الله.